Adoolessa tokko 2026 adoolessi bunee Turkii yeroo kana isin biraan geenya. Magaalaa guddoo Gaanaatti lolaan lubbuu namaa galaafachuun dhaga'ame. Magaalaa guddoo Gaanaatti balaa lolaa uumameen lubbuun namaa galaafachuun dhaga'ame. Lolaa hamaa magaalaa guddoo Gaanaa Akiiraa keessatti mudateen yoo xiqqaate namoonni 13 lubbuun darbu gartuun lubbuu baraarurraa bobba'e beeksise. Mootummaan yaaddoo balaa sanarraan kan ka'e namoonni mana akka hin baane yookiin bakka lafa ol ka'aarra akka socho'an waamicha dabarseera. Ejensiin haala qilleensaa biyyattii akka akeekkachiisetti gama ba'aatiin roobni cimaan ni eegama jedheera. Lolaan gaafa dilbata xiqqaa haga ammaatti deemaa jiru ta'us lakkoofsi namoota du'anii dabaluu mala jedheera. Tajaajilli farra sodaa ibiddaa biyyaalessa Gaanaa bakkeewwan teessumni lafaa isaanii gadi aanaa ta'etti balaa lolaa sanaan miidhamaniiru. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii weerarri Iboolaa Afrikaa doolaara biiliyoona 3.6 baasisuu danda'a jedhe. UN weerarri dhibee Iboolaa Afrikaa doolaara biiliyoona 3.6 baasisuu danda'a jedheera. Kana malees hojiiwwan dhibboota hedduutti lakkaawamanis dhaabsisuu danda'a jedhe. Iboolaan danqaa misoomaa jabaa ta'us akka danda'u UN himeera. Weerarri dhibee Iboolaa gosa vaayirasii Bundii Bugiyyoo jedhamuun caamsaa 15/2026 kaasee Rippaabilika Dimokiraataa Koongootti namoota 1,307 irratti kan argame yoo ta'u namoota 377 immoo ajjeesuu mootummaan biyyattii beeksise. Dhibee sanaaf qorichi yookaan talaalliin mirkanaa'e haga yoonaatti hojiirra oolle. Ugaandaa keessatti namoota muraasa irratti argameera. Ogeeyyiin carraan biyyoota ollaa akka Sudaan Kibbaa fa'aatti babal'achuun isaa olaanaa ta'uu akeekkachiisan. Yoo leecaaloo qabaanne weerara vaayirasii kana to'achuu fi kasaaraa inni fidu to'achuu dandeenya jetti Koongootti bakka buutuun sagantaa misoomaa UN Dameen Maamaa. Yoo kana hin goone balaa muddaan fayyaa inni fidu gadi fagoo fi yeroo dheeraaf gaaga'u ta'uu mala. Kan naannicha gaaga'u ta'uu malaa jette. UNDP weerara kanaan taateewwan mudachuu danda'an 3 kaa'eera. Taateerra wayyoo weerara kana biyyoota 2 keessatti to'achuu dandeenya kan jedhu. Baasiin Koongoo qofaaf doolaara biiliyoona 1 jedha gabaasichi. Carraa irra hamaan dhibee sun Ruwaandaa fi Angoolaatti babal'achuudha. Gatiin boba'aa waraana Iraan hordofee qaala'een GDP ardichaa doolaara biiliyoona 3.6 kasaarsuu danda'a. Hojiiwwan 328 dhaabsisuu mala kan jedhu fa'aadha. WhatsAppiin lakkoofsa bilbilaa malee hojjechuu jalqabuu fi jedhame. WhatsAppiin fayyadamtoonni lakkoofsa bilbilaa isaanii osoo hin qoodin maqaa fayyadamaa yookaan yuuzarneem isaaniin qofa akka tajaajilaman gochuuf deema. Ji'oota dhufan keessatti akkaawuntiiwwan biiliyoona 3 ta'an tajaajila kana akka argatu ta'as jedheera. Ammaan booda aappii kanarratti fayyadamtoonni maqaa fedhan qofa kaa'achuu danda'u garuu dirqama mitii jedhe. Maqaa fayyadama sanaas namoonni yeroo barbaadanitti jijjiiruu yookiin haquu danda'u. Akkasumas ergaa hin barbaachifne mala kanaan ofirraa haquu yookaan bilook yookaan riippoort gochuu danda'ama. Maqaan fayyadamaa qubee 35tti kan daangeffame yoo ta'u maqaa namoota beekamoon alatti fayyadama maqaa irratti daangeffamni guddaan hin jiraatu.